إني بس إنه فلتة النجار نوالش نجار نوالش دابي سببي نوالش الراغورة نوالش كنيا شرنيا نورا كاب بيجاكنيا بيجانا نوالش ورا لقدر في كتو رد أبي كنا سمو رد أبي ساني واغني ساني على كاو أمان دينا كاو مورتي شابر تلالو أبو سلين راديو إساقا بدر رافلت كنو نمني كوني نانغود دادي لي غادي كاتي واكايو إدور أنساقا فولي رب نكار غاتي تنغو وفلجا النجا من نجا نواولج أمام ما تنورا كف غاري نتا كف برو كيسما فكو داديو دارو بيكنا ربي نجا منا زادي تاغل سبحانه أتو ربي نجاكن الرئي أوفلج سجنتانكو سجنتان ملكي أتو كنانا نوالله ربي تاغوت أورا بولا ديبنا ألوتا إبسا نموت كرارا غوري غورسان كرات ديبسا ulfaadha galatooma umurii irraa keessaa jiraadhaan naani weellisaa fayyisaan dadhabbii fi dhamaatii yeroo dheeraa booda guyyaa irraa bakka namoonni aartii jaalatan namoonni aartiidhaaf dhukkubsatan argamanitti sirna eebbaa VCD isaa kanarra jalqabee taasisaa jira. Eebbuma muddoota waltajjii kan saaqnee kabajaaf ulfinaan weellisaa Fayyisaa Urgee gara dhufuudhaan keessummoota keenya as jiraniin akkasumas dhimma sagantaa irratti waan kan jedhuuf kabajaaf ulfinaan gaafannaa hamilee gara durgaa galatoomada hundi keessanii bakka nagaan mana nagaatti baatanii asitti nu argamtanii kanattaan fudhan hundumtuu sagantaa kanarratti nu argamuu keessaniif nusi aartiidha. Aartiin dugda lafee ummata kanaati waan ta'eef jajjabaannee maal jennee lafaanii as geenye sinimmoo nu gargaaruudhaaf nu deeggaruudhaaf asitti argamtanii bakka nagaa nu dhuftanii jedha galatooma. Ayyee ulfaadhu weellisaa Fayyisaa Urgee kabajaan nu gaggeessaa waliin turre waliin bashannanaa aartiin moofuu balleessaa aartiidhaan eenyummaa aadaa duudhaa saba tokko karaa ittiin ol kaasanii guddisan keessaa aartiin gahee olaanaa qabaa. Sagantaa kana immoo viidiyoo fi akkasuma sagantaa kana bareechuudhaaf Firiij Miidiyaan nu waliin jira. Isaaniif illee hamilee nu kennaaf ulfaadhaa galatoomaa jennaani.
Isa urgee caalan jedhama. Akkasumas gara muuziqaatitti reefu addisee haaraan dhufee reefu sirba hojjedha. Kanaaf reefu haaraa garanatti dhufee sirbi kiyyallee sirba mararoo ko'an jedhuudhaan hojjedhe sirba adooti jechaadha. Kanaaf akkuma sagantaa kana saganteeffadhee jalqabeen waan kana ammoo akka galmaan gahu gara aartii kanaatti bahee akka mul'atu waan an barbaaduuf isa kana itti deemaa jira. Isinillee dhuftanii kana na gaafachuu keessaniif dhuftanii asirratti na argamtanii jajjabeessuu keessaniif baay'ee galatoomaa jedha. Wanti hunduuyyuu kaayyaa'u gaafa waa tokko yaaddu waan san galmaan ga'uudha bu'aa hedduu keessa baata. Bu'aa bahii kana keessa baatee immoo waan kana galmaan ga'uun dirqama. Bakka yaadallee akka yaadallee ta'us baadhu garuu waan kana galmaan ga'uudhaaf dirqamee deemuun qaba waan ta'eef ani akkan baay'eedha haala yerootirraa jalqabee wanta baay'eetu badee jechaadha irraa akka yaadnetti akka hojjennetti miti. Kanaaf immoo wanti rabbi jedhee nafu waan ta'eef waan kana akkasumatti fudha malee baay'ee itti qophoofnee turre namoonni hafillee amma na odoosin jedhee baay'eedha xiqqaate nama 10 wayii tafe isuma kanaayyuu tamasgeen jennee raawwannee sagantaa keenyatti deemnaa jechuun barbaada. Qabiyyeen isaa sirba adooti sirba waa'ee gootummaa biyyattii kanaati. Sirba adoo irratti lola adooti irratti maaltu ture eenyutu ture lola maajoti irratti eenyutu ture gootonni Oromoo sun immoo eenyu faadha. Anjedhu san qabiyyee kana of keessaa qaba. Maqaan ittiin sirbichi waamamu mararoodha.
Asasina Zaza, Asasuma Waya ya Bashadu, Ani Bebu Kaloto, si Arkitua Kalbina Kajapitina Burra. Asasina Zaza, Asasuma Waya ya Bashadu, Ani Bebu Kaloto, si Arkitua Kalbina Kajapitina Burra. Aradana, Dadana, Dadana. Duruma irraa jalqabee saba Oromoo kanaaf erguma waan kana dhalannee beekne waa baay'ee ta'aa turre, waa baay'ee gochaa turres achi keessa darbee 2008 irraa gaafa laallu sa'aatii akka malee illee ta'ee akka malee xiqqatamee qaama kiyya namni garagarchee waan meeqa ta'e keessa darbee akkasumas irra dabarree immoo gaafa asii galanii achitti lola kaasanillee aariidhaan waan kana kaleenu godhanii har'as nutti deebi'uu filaatan jedhu keessi kiyyallee baay'ee tokko natti annoodeen nan deeme amma humna keenya amma dandeenyu bahaa turre achi keessa ammoo eegan rukutamee miidhamee deebi'ee dhufeen galee kanaaf xiyyitiin itti rukutamellee amma luka kiyya keessa jira taa'ee jira jechaadha. Maal tira waa'ee gootummaa Oromoo namni kaasu hin jiru. Gootonni Oromoo suni 8 lola darbe irratti lola Adwaa kanarratti warroonni aangoo gurguddaa irra jiran warroonni lolchisaa turan warroonni lolaa turan nama 8 jira. Nama 8 san keessa namni maqaa dha'u hin jiru homaa. Achi keessa illee qorachaa turre gootonni kun maaf ka'uu didanii maaf hin kaane ka'uu qabu an jedhu san isa san irratti hojjechuu barbaade isuma sanan jalqabee kan dhufe anillee isaan sani kanneen akka Abdiisaa Agaa, akka Baalchaa Saafoo, akka Elemoo Qilxuu kana hundasaa baay'ee akka Kabbadaa Buzunash kanallee baay'ee isaan irratti annoodheetu hojjedhe kana faatu jira jechaadha gootota baay'ee hedduudha. Rakkoo feellee hoo jiraate keessaa waan rakkoo jiru namdamatanii dhufan warra kabajaaf ulfina qabnuuf namni Fayyisaa jedhamu kun yookaan beekamtii baay'ee qabu yookaan ganaa aartiitti dhufe jechuu caalaa afaan Oromootiin sirbe Oromoodhaaf Oromoo malee kabiraa hin jiru faranjiin dhufee aartiif aadaa Oromoo guddisuu hin danda'u Oromoof kan owwaatu Oromoo qofa jettanii Oromoon lakkoofsa miliyoona 60 eenyutti manqaa sana olis ta'uu danda'a warra lakkaa'ee beeka isaa sanaaf asitti argamtan warri kamuu aartii isaanii kan guddifatan faranjoonni namni biraa guddisee fedhu hin ta'e isa afaan isaa san dhaga'utu guddisa waan ta'eef isin warra san buutanii asitti argamtanii hamilee waan nuu kennaa fi warra kanaaf. Sagantaa kana kabajuuf asitti argamtan hundi keessan ulfaadhaa innaa sagantaan keenya amma saaqamuudha fi maal akka ta'e hin beeknu namni aartii keenya guddisu jiru yoo hanqinas qabaate jalatti komentiin bootan jira barreessaa waraabbiin kee sirrii miti walirra badaloo kee jedhaanii qeeqaa Oromoo miliyoona 50 sirbi keenya gaafa 300 galee namni hin qawwata baay'ee meeqa seenaa jechuudha. Kanaaf baay'ee harkatti baattanii homaa baay'ee isinirraa lakkaa'u baay'ee lakkaa'u seenaa sheer godhaa ijoolleen sirboota babbareeda sirbaa jiranii uummata bira akka ganiif gahee keenya haa baanu.
Shimalako, Malinadu, Shimalako, Malinadu, Kasiadu, Omego. Makarana rasam, surba binte karre karre rademtam, deliseti awatu wajingalam, walirra pagane, damsati ergadina tadanuni, deliseti adina mureganam. Makarana rasam, surba binte kayaram balalitam, deliseti awatu wajingalam, walirra pagane, damsati ergadina tadanuni, deliseti adina mureganam. Yo adandararu, kamadi didesila kone pachane, deliseti amalinu senani. Yo adibashanu, eduga madasila makanu falu, deliseti amalinu segani. Hey irrabai, hey irrabai, hey irrabai, hey irrabai, hey irrabai, hey. Tu fadate, non che te cauta bandivana vegna, deliseti aiti de magiram, fineti kotum, impashanna nave narsadia demna, deliseti asena barresina, sinna marrachisa, akka jabbile sawan ragodane, deliseti asena burrachisa. Anakka waliigalaatitti wanti naamuu qabu maalidha? Hundumaayyuu bakka dasna jedhee ani hunda keessaa darbee dhufee as ga'uun kiyya kanarra ga'ee har'ammoo dhufee kana arguun kiyya baay'ee natti tole. Maaliif namni jiru namni lubbuun jiru waa baay'ee arga. Rakkinas gammachuus hundaayyuu waa baay'ee argee darba waan ta'eef waa baay'ee tokko natti tole jechaadha. Kanaaf warra asirratti na argame kun hundi isaatu yaa galatoomanii isinillee naa galatoomadha. Kana dhuftanii na gaafachuu keessaniif baay'ee kabajamaa isiniin jedha. Namoota ana bichaa osoo hin taane namoota akkanatti mul'atiin akkanatti hin bahin hunda isaanii qorattanii maal jettanii irra deemtanii gaafattanii jajjabeessaa jirtu waan ta'eef adeemsa amma deemaa jirtan kana itti fufaadhaa jabaadhaa isiniin jedha baay'ee galatooma. Thank you.